Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Seenaa dhugaa kan namni naaf odeesse isiniif himuu deema. Maqaa nama sanii hin dha'u. Adeeroo jennu. So adeeroon kuni barataa kutaa 3 ture gidee seenaan tun hojjetamtu yookaan seenaan tun isa qunnamte. Bara adeeroon isaa kutaa 3 jiru barsiisaan Amaariffaa barsiisu daree seenee Amaariffaa ijoollee xiqqoo tana barsiisu seene. So kana daree irratti waan takka takka barreessee afaan Amaariffaa akka isaan baratan godhe. Gaaf tokko qormaataa jiraa jeen teestii quiz quizii kana teestii yookaan qormaata Amaariffaati. So qormaatni shiitiin ni hiramte bakka duwwaa guuti jetti takka. So gaafii hunda keessaa gaafii takka ta ajaa'ibaa tan adeeroon kun umrii isaa hin daganne ana wajji sheer godhe isiniif himuu deema. Gaafii hunda keessa takka maal jetti? Gaafii isiniif hin dubbisa deebisaa na gargaaraa isin. So gaafiin akkana jetti. Abbaba bakka duwwaa bal'aa jetti. Maali deebisaan isaa na hima? Abbaba bakka duwwaa bal'aa jetti. Maal atti guutume adeeroon kun qabxii gaarii harkatee dabruudhaaf bakka duwwaa sana maal haa guutu? Deebisaan isaa adeeroo bassoo bal'aa harkatte. So gaafiin itti aantu tanaa jalqabattee dhufte maali? Caalaa bakka duwwaa cabbaxa jetti. Caalaa bakka duwwaa cabbaxa. Bakka duwwaa sanatti maal haa guutu gurbaan kun mee naa hima? Adeeroon kuni bakka duwwaa sanatti maal guutuu qaba? Barsiisaan maal isa barsiise? Maal yoo bakka kana guutee deebisaa sirrii harkata? Qabxii bareedduudhaan dabruu danda'a namni kun. Caalaa bakka duwwaa cabbaxa. Deebisaa isaa hundi keenya ni beeknaa warri Amaariffaa barate. Deebisaan isaa caalaa cuubee cabbaxa jaaniiti si qaraasan. Duuba adeeroon kiyya kun maal godhe? Bakka cuubee jiru san fuudheeti haqee maal godhe? Deebisaa sanii ol jirtu dubbise. Abbaban yoo bassoo nyaate caalaan oromtichi kuni maaliif keeka hin nyaanne jee sammuu isaa keessa yaaduu jalqabe. So gaafii haqeeti ifii barreesse gaafii fi deebisaa maal jee Abbaba bassoo nyaate ni kaayesan. Itti aanee maal jetti gaafii lammataa haqee maal godhe inni caalaa keeka nyaatee jee barreesse. Fuudhee barsiisaa shiitiitti kanneen biraa fute. Barsiisaan ilaale barattoota hundi gizee shiitii deebisan waraqaa gizee deebisan taa'ee ilaalee X fi raayitii baanan sanatti goggodhee adeeroo kiyya yaammate kottu jeen. Kottu sana jeenati. Eenyu abbaa keetu si qaraasee jeen deebisaa kana kanatti guuttu. Waan an si barsiise hogguu caalaa dhageesse cuubee isin hin jennee jeen cuubee waan nama duru waan nama ajjeesu Oromoo irratti kana daa'ima barsiisan za'aa sanitti daa'ima xiqqaa amma lafaa kee afaan baru jiru. Mucaan san X yookaan wanni qofa osoo hin ta'in harkate adabbii irra gahee jechuun harka baasii gurra qabadhu alangaa fidii kana godhii akkasii adabbii irra gaggeeffame adeeroo keenya san jechuudha. Seenaan sun seenaa ajaa'ibaati. I hope ila ammaan tanatti Itoophiyaan seera barumsa isii yoon jijjiirin ammallee maqaan Oromoo gizee dhawamu cuubee cabbaxe ablee nama diru kan nama ajjeesu kan nama nyaatu jedhanii yoo barsiisan taate ijoollee barumsa hin jedhamu barumsa san. Ka ifii gizee barsiisan nama naamusa qabu nama gaarii nama naamusa qabu nama nama miine godhanii qaraasan. Abbebe bassoo bal'aa hogguu caalatti as dhufan garuu nama ajjeesu ablee qabatu dhiiga qara wal qabsiisanii barsiisan jechuudha. Eessa jira wal qixxummaan biyya san keessatti duuba hatta barumsa irratti illee daa'ima irratti illee waan kana sammuu keessa gannaqan ganamaan ganaa subiidha. Hogguu ati guddataa dhufte caalaaf ilaalcha ati qabdu bayyanadha Oromoo galatooma.